Lakal hamdu rabbii faaruutu si maala, sumaan nu badhaase nicmaa hunda caala. Markaza Ubeeyyi ibnu Ka'ab barsiisaa kalaam al-mawlaa. Qur'aana barachuu mee maaltu madaala? Kottuutii baradhu, hin tahin wallaala. Lakal hamdu rabbii faaruutu si maala, sumaan nu badhaase nicmaa hunda caala. Markaza Ubeeyyi ibnu Ka'ab barsiisaa kalaam al-mawlaa. Qur'aana barachuu mee maaltu madaala? Kottuutii baradhu, hin tahin wallaala. Qur'aana barachuu mee maaltu madaala? Kottuutii baradhu, hin tahin wallaala. Bismillaahi jechuun jalqabe duraarra, bantuu hulaa kheyrii, cuftuu sharrii maaraa. Alhamdulillaahi yaa mootii arshiirra, waaniin an hojjaadhu xiqqoof guddoo maaraa, hunduma keeysattuu suumaan na gargaara. Gargaarsa kee maalee ammaaliin waa taara? Ganaallee na dhiisii hamtuu dubbachuurra. Salaatuun wasalaam ala ashrafil waaraa irratti naaf buusii alfaa alfamaarraa. Rabbiin koonaan feenaan arraas dhufeen jiira, guyyaa gammachuu kan eeyba qur'aanaarraa. Sultaan Haajii Tuure keeti guyyaanaarraa, baaga itti geeyse kongiraa kongiraa. Deddeebisii jaa'ii mee alhamdulillah. Qur'aana barachuu mee maaltu madaala? Kottuutii baradhu, hin tahin wallaala. Alhamdulillahi faaruun tan rabbiiti, kan walin nu qaabe caayaadiin jalatti, eeybisaa qur'aanaa khatmii isaarratti. Keessummoonni keenya, hirmaattonni maarti, kan ustaazotaatii fi kan barataati, keessaafuu majmuucaatu shuuraan hundumti nuuf galatoomaa jaa. Warri manaati baaga nuuf dhuftaanii, taa'aa tolfadhaati, obboleessa keenya eeybisuuf dhufneeti. Kan qur'aana buuse tolchee qara'eeti, Sultaan Haji Tuure kan beeyne baraati. Guyyaa arraa gaayuun isaa laaftuu miiti, mudannoo meeqaan tam irra qunnameeti. Koottaa wajjiin laallaa mee seenaa isaati, xiqquma xiqqoon keeysaa tuquudhaaf yaala. Qur'aana barachuu mee maaltu madaala? Kottuutii baradhu, hin tahin wallaalaa. لك الحمد ربي فاروت سمالا، سومان نبداسي نعما هم دجالا. مركز أبي ابن كعب برسيسا كلام المولى. قرآن barachuu mee maaltu madaala? Kottuutii baradhu, hin tahin wallaala. Qur'aana barachuu mee maaltu madaala? Kottuutii baradhu, hin tahin wallaala. Urjiiwwan markaazaa kanaa hundummaanii hedduudha bareedaa, akhlaaqni keeysaanii jaalalaa kabajaa tokkummaa qabdaanii, ajaaja amiirran keeysaanii gootaanii, imoo lama lama markaaza guuttaanii, hojiidhaas hojjachaa barachuu jirtaanii. Jabaadhaatti fuufaa, wallahi milkooytaanii. Ustaaza qaaliidha barsiisaan keeysaanii, Ustaaz Habiib Gaabayyoo, barsiisaa diinii, hayyuu gamna nama gaarii amalaanii. Gaalatoomi hedduu siin jenna akkaanii. Dhaloota Islaamaa nu barsiifte diinii. Halkanii fi guyyaa kan takkaan dhiisiinii. Abshiraa milkooytee fi dunyaa waddiinii. Rakkoof dhabaaf dhiibdeen takkas hin dharkiinii. Ganaallee jabaadhu barsiisi wallaalaa. Qur'aana barachuu mee maaltu madaalaa. Kottuutii baradhu hin tahin wallaalaa. Mudannoon sultaan san kunoo takkanaati. Markaaza jalqabaa itti qaara'uutti. Dubbii wahiirraatti barattoonni maarti. Barattuu takkaan lolan kophaa isiiti. Dhugaa siidoo isaanii roorri isaanii itti. Sultaan isaan mormee dura dhaabbateeti. Gootummaa fi obsa murannoo qabaati. Waan feetan na godhaa soban deeggaruuti. Jechuun jalaa diidee isiidhaa falmeeti. Hedduudha rakkisan sababa saniitti. Tanumaaf markazaa keessaa baasaniiti. Isaa fi Haliimaa Abdurrahmaaniiti. Isiidhatan inni tumseef akkasitti. An isiin naaf hime waa'ee isaa guutuutti. Yaa Sultaan Haliimaa sirraa gammaddeeti. Hadiyyaa nashiidaa siif qopheessiteeti. Hodoo narraa fuudhu tun kannaa tanteeti. Akkaana siin jaatti siif gammaddee haalaan. Qur'aana barachuu mee maaltu madaalaa. Kottuutii baradhu hin tahin wallaalaa. لك الحمد ربي فاروت سمالا سومان نبداسي نعماهم دجالا مركز أبي ابنك عبارسيسا كلام المولى قرآن براچو مي مالت مدالا قطوتي برادو هنتهم ولالا Qur'aana barachuu mee maaltu madaalaa. Kottuutii baradhu hin tahin wallaalaa. Galatoomaa jannaa haadha abbaaniisaa. Sultaan nuuf deeysaanii tolchitan guddiisaa. Gootummaa fi dhugaa barsiisan abbaansaa. Isiniis bagaa qooddattan gammachuusaa. Sochiin isaa hundi nama gammachiisa. Anaa miti sultaan hojii isaatu faarsa. Nama akka isaa qabaachuun nu boonsa. Dhugaadhaaf tumsuurraa eenyutu deebisa. Walqixxummaa maalee hin feetu lubbuunsa. Saniif jechan dhiifne kunoo qaraatiisa. Qur'aana qaraa'ee fixee guutuu isaa. Markazni ubeeyyi hundeeffamuun isaa. Nam sadii qofaan dura bu'uureessa. Haliimaa fi Sultaan Sumayyaan sadeessa. Tokkumaa fi lamaan barataa galmeessa. Akkaana guddaatan waan si gammachiisa. Achirraa kaanii as gayanii ilaala. Qur'aana barachuu tuwaa hunda caala. Kottuutii baradhu hin tahin wallaala. Himamtee hin dhumtu barwaaheen sultaanii. Amiirran markaazaa tiis isaan lamaanii. Haliimaan tokkoffaa lammaffaan sultaanii. Keessaafuu sultaanii laffaa'e akkaanii. Qur'aanaas qaraa'a hojjechuu wajjiinii. Markazaas hoggaanaa amiirummaadhaanii. Rakkoo shabakaatiif kan harkan kanniinii. Maallaqaan guuttaataa irratti dhumnaanii. Qabeenyaa fi lubbuus kan hin qusatiinii. Diin cinaa dhaabbaatee qaamaa fi qalbiinii. Maashaa Allah irraa naa ja'aa hundiini. Ijji hamtuun takka nurraa sin arkiini. Jabaadhuutti fuufii hanga dur daraani. Dhaamsi koo kanuma fixadhe ikhwaanii. Fuulduraas wal garraa Rabbiin nuun feenaanii. Nagayaan jiraadha mee fi amaanillaa. Qur'aana barachuuf mee maaltu madaala? Kottuutii baradhu hin tahin wallaala. Lakal hamdu Rabbii faaruutu siin maala. Sumaan nu badhaase ni'maa hunda caala. Markaza koo barsiisaa kalaamal mawlaa. Qur'aana barachuuf mee maaltu madaala? Kottuutii baradhu hin tahin wallaala. Qur'aana barachuuf mee maaltu madaala? Kottuutii baradhu hin tahin wallaala. Kottuutii baradhu hin tahin wallaala.